Daga kana ega guti mboda, ogumma sihiri yanga toko akarga utasifami. Eddo kalwa akumadimin jalkaba wanti akara watu ajajami, Qur'ana milati akakaya watu ajajami. Qur'ana milati kaya chujichumalin. Akam siita, jalkaba Qur'ana bakalamati addan kutan, suratul kafir ratti bakalamati chicharan. Sanaboda chanatu kuluka bitaja latti walaka kana mo faana mirga jala kayuni akako eti godate diita. A'uzu billah. Qur'ana irradim tajechuda. Kana kofa miti, Qur'ana biru ammo chichirun iddo kalwata anitti akka margati firfirsan. Sanaboda Qur'ana chichirani firfirsan kana ratti wanti namaka anisuhun dirawatama. Balfi gara gara ratti gatama. Wankana kagut enyut. Jasan natila akame, sagarafi balfi natti dibame dubachunu namaka anisa. Namni lubbu njiru akasitte ajawa jitte yadu hindandeisu. Ega kuni sahirata udafulaga murteisa rawwachun dirkamatahu. Wantoni akka anihirrawwanne ajajame ture keisa ammo bakka zikri rabbi tigoda mufi namota dugaadan rabbi gabbaranit akka hindeyanne dorkami. Qur'ana akka hinkarane fi salihota walingonkuma akka hintenne ajajame. Qur'ana hala sirrita hinkaraun dorkamus namota gowwamsu fi nama saliha uffakkeisu daf ayatota murasa akka karauna fayyamame ture. Mekun ammo akkam jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaa fi namoonni dhukkubsatanii gara kiyya yeroo dhufan yookaan ammoo namoota afutti nama hin salaanne nama Qur'aana hin qaraanee fi nama zikrii hin goone tahuu kiyya yoo hubatan namni tokkollee na bira hin dhufu. Inumaayyuu kaafiraa fi kijibaadha jechuun na balaaleffatu. Narraa dheeysu. Kanaafuu hawaasa biratti fudhatama argachuuf jecha yoo xiqqaate nama Qur'aana qara'u fakkaadhee mul'achuu qaba. Akka namni sirraa hin dheessine qofa Qur'aana miilaan irra deemaa turte ni qaraata. Akkasumas hudduu amalee salaatti jechuudha. Wantoonni ani dalagaa ture hunduu waan islaamummaa keessaa nama baasan turan. Yeroo garii namoota waliin karaa osoo deemu azaan ni baha. Yeroo kana namoonni waliin jiru gara masjidaa seenu. Anis isaanuma waliin osoo hin hudu'atin masjida seena. Namoota waliin jirtu biraa akka nafneef qofa jechuu. Eeyyee isaan keessaa namni tokko wudu'u ani qabdaa jedhee yoo na gaafate. Salaahu duhaa salaatee manaa bahe jedhaan ni kijibaan beeki salaatumayyuun salaatu yeroo kana janaabaas qabaachuu danda'a. Najaasaadhaan laaqamee namoota haala kanaan kijiba akka nama qulqulluu namni na haa arguuf qofaaf masjiida seenee salaata. Hayyeemee akka nuuf himtetti namoota yaalaa turte ati garuu ogummaa nama yaaluu ni qabda. Namoota gowwomsuuf kijiba malee ogummaa hakimaa tokkollee hin qabu. Namoota dhukkubsatanii yaala barbaacha gara kiyya dhufan ni gowwomsa malee wanti ani isaaniif godhu hin turre. Hayyee dhukkubsattoonni yaala barbaacha yeroo si bira dhufan Qur'aana irratti qara'aa turte. Eeyyee fakkeessuudhaa fi ayatoota muraasa isaan irratti qara'aa ture. Sana booda gara dalagaa chirkiitti seena.